Budan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu isinin jecha warroottan salaamtaa tanan jenne akkam yooyyaa nagawuma obboleeyyan keenya ka muslimaa ka kiristaana baga nagaan dhufte share invite godhaa jiin hundinuu baga nagaan dhuftan akkuma beekamu mata dureen tiyya yeroo kamiyyuu haala yeroo jette haala yeroo jechuun diinagdee nageenya waa hunda if keessa baadhataa jechuudha. Duraan dursuudhaan ilmaan Oromoo tokkummaan keenya injifannoodha. Tokkummaan keenya humna. Diinni wanni inni diiguu barbaadu, wanni inni balleessuu barbaadu tokkummaa keenya. Laal paartii tana keessa turre. PP'n tun waan irra nu leenjisaa turtee jira. Haga dandeessanitti nama wal shakkisiisa. Adda baasaa adda fageessaa jechuun rasa leenjisanii jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya waan beenurraa isinii dubbachuu jirra. Meemma warra PP tana deeggaru laale. Yeroo hunda gosummaa fiigan, amantii fiigan, anaa ganda kanaati, anaa gosa kanaati, anaa maarree kana leenjiidhaa jechuudha. Doktareetii shayxaantichi qabatee dhufee kanaa ifi eeggadhaa yeroo hunda. Dhimmi dirra dhawaa dhimma Harargee qofaa miti. Dhimma Oromoo guutuuti. Dhimma Wallaggaati. Dhimma Wallooti. Dhimma Arsiiti. Dhimma Oromoon guutuun bakka takkaa kutaan 11. Bakka takkaa gabbee iyyuu qaba malee namnummaan gartee Harargee qoftiin iyyuun si galee dhaamsa dabarsuu qabaa jechuudha. Kun hin barbaachisu jechuudha. Si galee. Dirree dhawaa yoo fuudhamtee Oromoo tuffatame. Baale yoo fuudhamte Oromoo tuffatame. Muyyaale yoo fuudhamte Oromoo tuffatame. Warri gurraachaa yoo chi Wallagga as deemanii Asoosaa irraa as deemanii Asoosaa fudhatanii mislaawu yoo Oromoo tuffatame. Yoo Walloo Amaarri gad deemee fudhate Oromoo tuffatame. Akkasii yaada. Akkasii yaada malee akka waan gartee dhimma gartee ganda tokko dhimma garee takka dhimma akkasitti biran dabrina akkasitti yaadina. Duraan dursuudhaan deeggartoonni dhugaa deeggartoonni haqaa baga gammaddan baga gammanne jawwalleen kalee gabbee dhugaa ummataa sirri dubbatee ummata hanga inni daawwatamee gartanii jirtanii jechuudha. Ummata hanga gasseenee daawwate gubbarraan ka daawwate miliyoona taabeera. Warra gasseenee gattuqee daawwate hagam takkaan akka daawwatame viidiyoon isaa ammatti hagam takka akka jirtu baga arkitanii jechuudha. Ummanni hagam takka dhugaaf hawwe, hagam takka qophaawe, hagam takka ummanni bilchaachaa jira jechuudha. Nama arkisiiftii jechuudha. Eegaan hangana siinjee booda dirree dhawaa arra dubbii dirree dhawaati. Dubbii dirree dhawaa dheengadda dubbachuu turre. Gaafa heerii seenichi keessa kabajamu ani iyyuun ture jechuudha. Warri arra iyyu kun warri arra jee gurra lamaan qabatee iyyu kun kaadiree mootummaati diyaaspooraan. Dabile ejentiidha firraa eegaa nuti wal beeyna. Warra dheengadda Khadiraa Joowar yookaan Kadiir Joowar kan isin jettaniin Minisootaa tanas simatee nyaata afaan kaayaa ture. Wanni ati dalagu jirtu waan ajaa'ibaati jabaadhu Oromoo buqqisi. Jabaadhu seenaa Oromoo jijjiire. Jaldeessaa hunda maqaa jijjiire. Kursii Oromoo hunda hiree. Si galee? Oromoo dhabamsiise gaafa nuti jennu nurra duuluutu warra tureetu arra waan akka dirree dhawaa Abiyyi dubbatee akka waan dirree dhawaa ta Oromooti jee murteessee jee gurra qabatee iyyuu jira jechuudha. Namni tokko yoo si dhungate maaliif na dhungatee jiyaati? Yoo si arrabsee maaliif na arrabsee jiyaati? Abiyyi maaliif arra waa'ee dirree dhawaa kaase? Maaliif dhimma dirree dhawaa dubbate? Qaama keetirraa waan takka waan hubachuu qabdu qaama keetirraa mataa kanaa ol bakkiif qabattu ni hafe. Biyya san keessatti muummicha ministeeraati ol namni aangoo qabu hin jiru jechuudha.
osowaan afaan injeesan kan itti amanu taate dirdawaan heeraan ala taa'u jirtii jee heera kabachiisuu qabu dirdawaa ka deebisuu qabu oromoodhaaf isaa jechuudha. Garuu kijibaadha ni kijibe amma waan jiruun isinii himuu dhufee jechuudha. Waan hin keessaan information qabu gurbaa dheengadda viidiyoo waraabee Oromoon aananii fi killee gurguratti malee dirree dhawarraa maal qabdi jeessan viidiyoo gurbaa sanii gabbe ugaasonni afaan soomaleetiin ugaasa jama abbaan gadaa guutuun soomaleen qabduu fi kaabineen hundinuu walgeeysan irra jirti dubbatte deebiin gurbaa sanii kennamte gadi hin baane waan ugaasonni jan gadi hin baane hirmaannaan uummataa takkalleen gadi hin baane maaliif viidiyoon takkittiin sun qofti gabbaate waay meef gaafat viidiyoo gurbaa sanii takkittii san qofa keessaa fuudhanii miidiyaadhaan maaliif balballoomsuun oofuun barbaachise gurbaan sun eenyu dura kan beekneef hin gurbaan sun gaardii Adam Faaraatii fi isaatu ilmaan adeerraniiti mana Adam Faaraa gala gurbaa amma dura torbaan tokko dura Abiyyi biiroo Amashideetii fi Adam Faaraa biiroo isaanii yaamee diraamaan kun akka dalagamu qaceelfamni kenname jechuudha. Torbaan tokko dura ozoon paarlamaan deemsisuuf guyyaa lama hafe Adam Faaraatii fi Amashidee yaameeti karoorri itti kenname maaliif karoorri kenname Abiyyi kun nama akkam ture nama Oromoorraa insaa keessatti harka cirsiisuu ture gudeechisuu ture Oromoo buqqisuu ture bakka iddoo rabshaan jirtu guutuu takka takkatti dabaasee beekaa jechuudha. Waajjira san keessa ture waajjira san isa faa hundeessee jettanii ittiin dhaadattanii waajjira Oromoo gudeechise Oromoo salphise Oromoo buqqise Oromoo biyyaa baase waajjira san inni hundeessee jedhaniiti barfaarsee bulaan dhaadataani sila ani hundeessinee osoo nama mataa qabu taate ani hundeessinee jaabar waajjira san caalaa ka Oromoo miidhan jiru namichi iddoo madaa Itoophiyaa tana takka takka beekaa jechuudha. Ichi keessaa abbootii isaatiif waan Oromoo basaasaa ture sabaa sablammii basaasaa ture sirriitti takka takka beekaa jechuudha. Takka takka beekaa jechuudha. Gaafiin sunuun gaafatamne dirdawaan hun gaafatamne walqaayiti gaafiin paarlamaa keessa gaafatamne maaliif dirdawaa tuqe wali buusuu deemaa jechuudha. Wali buusuu deemaa jechuudha. Wali buusuun jireenya isaati urmii dheereeffachuu waan hin takka jala muree isinii himuu qabu soomaleen dirdawaan ta Oromoo ta'uu ni beeyti jijjiga ta Oromoo ta'uu ni beeyti sigale jijjiga ta Oromoo ta'uu ni beeyti dirdawaa dhiisiti even hargeysa jechuun afaan Oromootiin maali hargeysa yoo jaan afaan Oromootiin ni beeytaan magaalaa hargeysaa ta Oromoo ta'uu ni beeyti maaliifi dirdawaan ta Oromootii miti jaanii amma dubbii kaasuun barbaachise kaase kaadireedha ka waan kan oofu jiru kaadireedha ajaja kennamee jira sigale okay yoo ajajni kennamin yoo dhimma kana gartee warri tikaa godhutti hin jirre ummata wali buusuuf godhutti hin jirre intala takka ta ummata dirdawaa shiite jettee arrabsite finfinnee gurra qabanii fidanii dhiifama gaafachiisan gurbaan akkas jeessuun dirdawaa keessa gala bakki inni galu beekamaadha maaliif fuudhanii heeratti hin dhiyeessin Khadraan Joowar namichi afaan mastii sun sigale subhanallah maashaallah ka jujjuu sun miidiyaa rabbee maaliif fuudhee heeratti hin dhiyeessin
yaa waa irraanfachuu jee Hacaaluun gaafa Jawaar hidhamee Hacaaluun du'e Amaarri maal jechuu ture Finfinnee keessa Amaaraa miti deeninnatiin Abiyyi ummata Amaaraa ka hiriira bahe keessa seentee maal jechuu ture Hacaaluun du'e Jawaariin nu hafee jechuu ture san ummata Amaaraa jee deeni beekaati kas jechisiisaa jechuudha kanu arrabsisiise gaafasiis arraas Abiyyi jechuudha deemt kana gowwaa barbaadadda gowwaa kanaan iyyisiiftan gowwaa kanaan maraachitan gowwaa kanaan jechisiiftan gowwaa barbaadadda jechuudha ka gaafasiis jecha kana akka jarri deeninnatiin humniti kaachi keessa seenee jiru ka godhe Abiyyi arraas akka Oromoon arrabsamtu boobarruuti jetanii nan screenshot godhee yeroo dheertuu dura isinii poosti godhe laalaa deemaa dhaqaati Oromoorraa abdii muradde Amaararraa abdii muradde Tigrarraa abdii muradde sabaa sablammii xixiqqoo kana walitti qabateeti waajjira san leenjisuu ture wayin arraarra sii katabe naannoo dheengadda Soomaleen naannoo 14 paarlamaan Soomalee taa'ee lallabe tokko mormanii jiranii hin mormine jechuudha Shimallis hin mormine Shimallis maal harkaa qabaami wadalaati Abiyyi mormine jechuudha sigal maal keessa jedhame sun nyaatee dhugee farsoo isaa quufee nyaachuu dhuguu rafuu dhuufuu kana qofa hojiin isaa malee telefoonatti dawwalamu eeggachuu qofa humaa keessa hin jiru sigal walaikum salaam warahmatullahi وني سنيفو ummanni keenya hindogoggorina dirre dhawaa eenyu ol Soomaleen ni beeyte ka Oromoo ta'u lafa afran qalloo ta'u rabbii fi namni illeen sirri beekaa jechuudha kar tokko ndaku Soomalee waliis lollee beeyna waliis fuunee beeyna wajjis jiraannee beeyna gootummaa Oromollee beeyti onne isaanillee hanga geessu wal beeyna Soomaleen nun dhibdu ajandaan kun maaliif ka'e Abiyyi Shaabiyaa baqatee jira sodaatee jira ajandaa laga diimaa firraa jijjiiruuf deema qabaddu dubbiin ansiin juutan asiin girrigirrii kaasee ati ganaa kana kuttaa inni ajandaa laga diimaa jijjiiruuf deemaa jechuudha nuti hin barbaannu dirre dhawaa nu deeffata galatoomi ragaa nuu ba'uu keeti wanni masirraa barbaannu garba diimaa namni hundi laga diimaa Abiyyi irraa wanni barbaannu akkanuma gaa beera walii qabaniituma beera idduu ta'anii akka Sheekhanaa Huseenitti baq jechuun hin ta'u laga diimaan isinii deebisaa wanni isin miskiinumtaniif wanni nageenyi bu'uu dideef wanni gartee qiyaamaan isin qabatteef laga diima dhabdanii nuun jetteemi ololteemi ay nuti wanni sirraa barbaannu dire dhawaa miti laga diima sirraa barbaannu ummanni Oromoo tana gadin dhiisina anaa isiniin je wayiifin isiniin je ajandaa laga diimaa jijjiiruuf qayyi baharii jijjiiruuf Abiyyi wanni nuti irraa barbaannu sigale wanni nuti irraa barbaannu ajandaa laga diimaati dirre dhawaa itti dhiistoo wari dachiin kar tokko hundaytu sigale Soomalee maaliin duchisiise qabsoon Oromoo jabaatte hayyoonni Oromoo wal ta'e keessaa fi alaa walit dhufe ka walittin dhufu je hundi walit dhufe ka walin beeku je hundi wal baree kaniin adda baasee je hundi na duubaa walit deebee qabsoon Oromoo jabaattee dhufteeti ajandaa uumnee dafnee Oromoo tana gargar baasuu qabnaadha waboon itti jabeessee jira jawween itti jabeessee jira hayyoonni keessaa fi alaan itti jabeessanii jiran qabsoon Oromoo dhiibdee dhufte konkone welcome walaikum salaam qabsoon Oromoo dhiibdee dhufte hadaraa rabbii na wajji kaa ajandaa uumaa jeeti mee abbuleeyyan kiyya waan takka laala
Mee viidiyoo mucaa sanii malee viidiyoo takkanaafiti. Mariin sun hoteela Dirree Dhawaa walakka geggeeffamte. Magaalaa walakkaa hoteela ministeeronni bu'anii geggeeffamte. Viidiyoo mucaa takkitti ka Oromoon killee fi aanan gurguruu malee maal as keessaa qabdi je'e san qofa oofu jiran. Deebiin kennamteef oofamaan jirtu.